Ashama akkam jirtu ooltanii bultanii bakka jirtan hundumaatti nagaan isiniif haa ta'u jecha ani Dooktara Birraa Olaaniidha. Gargaaraa Piroofeesaraa fi Ispeeshaalistii Wal'aansa Dhibee Ijoollee fi Daa'immanii akkasumas barreessaa kitaaba bu'uura fayyaa daa'immaniiti. Waggoota sadan darbaniif egaa mata duree 1000 ol ta'an waa'ee fayyaa daa'immanii ilaalchisee waan hedduun aplood godheera akkasumas dhimmoota haadholii wajjin wal qabatan fayyaa waliigalaa fi kan kana fakkaatan hedduun keessanis maatii taatanii yeroo dheeraa waliin jirra jechuudha. Har'ammoo kan ilaallu daa'imman fiixeen arrabni isaanii qabate yookaan gad qabate inni kun taangi taa'edhama afaan Ingiliffaanii hidhaa arrabaa jechuudha. Kun surratti argitan kana. Daa'imman dhibee akkasii qaban maadhaa furmaanni isaa moo maalii kan jedhu waliin ilaalla. Kun egaa gaaffii karaa koomentii naa dhiyaatedha. Innis arrabni daa'ima koo uumamaan kan afaanitti gadi qabatee fi socho'uu hin dandeenyedha. Waan kana ilaalchisee maal beekuun qaba maal gochuun qaba kan jedhu gaaffiin koomentii keessa jira. Baay'ee na addeesseera jedha gaaffiin suni. Mee waa'ee kana akka armaan gadiitti waliin ilaalla. Asumaan chaanalii kanaaf haaraa taanaan sabiskiraayib gochuun akkasumas gaaffii yoo qabaattan koomentii jala naa kaa'uudhaan miseensa ta'a jechuun barbaada. Dhibeen hidhamuu arrabaa yookaan taangi taa'e kan jedhu kun daa'imman waliin kan dhalatudha yookaan daa'imni yeruma dhalatu kan qabudha. Daa'imman waliin kan dhalatu ta'ee arrabni asiif achi akka hin sochoofne kan taasisudha. Wanti arraba keenya afaan keenya gara gadiitti wal qabsiisee jiru fuuldurri isaa osoo daa'imni hin dhalatin afaan irraa gadhiifata. Osoo daa'imni yeroo dhalatu arrabni isaa akka garaa socho'aa jira noormaali akkas ta'utu irra ture. Haa ta'u malee darbee daa'imman muraasa biratti osoo hin gadhiifatiin hafuun kun osoo hin ta'in hafuun arrabni hanga fiixee isaatti hanga caafii isaatti jechuudha afaanitti gad qabatee hidhamee waliin dhalatu. Wanta kana dhibbaa dhibbatti kanatti fida jechuun hin cima. Haa ta'u malee wanti kun baay'inaan ijoollee saalaan dhiira ta'an biratti mul'ata. Dhiirota biratti mul'ata. Dubartoota caalaa jechuudha. Yeroo akkas jennu dubartoota irrattis ni mul'ata garuu baay'inaan dhiira irratti mul'ata. Akkasumas immoo amala qaccee yookaan sanyiidhaan deemuu qaba. Abbaan yookaan haati ijoollummaatti waan akkasii qabdu yoo ta'e obboleessa obboleettiin amala sanyiidhaan deemuu qaba jechuudha. So dhibbaa dhibbatti maal akka beekamuu baatuyyuu sanyiidhaan qacceedhaan deema akkasumas immoo dhiirota biratti baay'inaan baay'ata. Daa'imman arrabni isaanii haala kanaan hidhamee dhalatan egaa tokko arrabni isaanii sheeppii onnee qabaachuu danda'a. Herti sheeppii ta'an kan jennu jechuudha. Yookaan noochii qabaachuu danda'a dudduubatti harkifama waan ta'eef. Akkasumas arraba sirriitti gadi hin baasanii guutummaa isaatti gadi hin baasanii sababni isaas hidhamee jira waan ta'eef sirriitti illee harma xuuxuu irratti harma luuguu irratti yookaan harma xuuxuu irratti isaan rakkisuu danda'a. Akkasumas arraba isaanii kana ruufii isaarra yookaan jala isaarra ol kaasanii laagaa isaanii tuqsiisanii jechoota tokko tokko kan qubee tokko tokko baasuun itti cimu. Fakkeenyaaf kanneen akka qubee taa, daa, laa jedhaman kana baasuun itti cimu. Akkasumas qubeewwan akka saa, zaa jedhamu kan immoo saa, zaa jechuudha tsaa jedhanii waamu. Kanneen kana kanatti fidachuudha. Amma egaa saayinsii hedduu haasa'uu osoo hin ta'in inni guddaan furmaanni isaa maadhaadha. Dhibeen kun daa'imman hedduu biratti daa'imman dhibee kana waliin dhalatan biratti hedduu isaanii biratti fooyya'aa deemuun hanga umurii waggaa sadiitti kan ofuma isaa sirraa'udha. Hanga waggaa sadiitti ofuma isaa isaan dhiisee gadhiisee hin fayyu jechuudha. Daa'imman hedduu biratti. Haa ta'u malee immoo yoo tariitii wanti kun hanga waggaa lamaatti fooyya'aan deemu ta'e hanga waggaa sadiitti guutummaa guutuutti hin sirraa'a jennee haa ta'u malee immoo hanga waggaa lamaatti mallattuma fooyya'insaa agarsiisaan jiru ta'e. Akkasumas arrabni sirriitti socho'uu dhabuudhaan harma fudhachuu rakkatanii waa nyaachuu rakkatanii baay'ee isaan jeeqaa jira yoo ta'e. Dubbachuu irratti illee jecha tokko tokko uumuu irratti illee baay'ee isaan rakkisaa jira yoo ta'e. Akkasumas fayyaa afaanii eeguu irratti ilkaan fa'aa irraa eeguu irratti kana irratti fayyaa afaanii eeguu irratti qulqullina afaanii eeguu irratti isaan rakkisee ogeessa fayyaa mariisisuudhaan ishee fiixee qabattee jirtu kana ishee fiixee gad qabdee jirtu kana irraa gadhiisanii akka isaan nagumaan jecha dubbatan nyaata nyaatan taasisuu danda'a jechuudha. So yoo hanga waggaa lamaatti jijjiiramni jiru ta'e ogeessa fayyaa bira geessuun barbaachisaadha. Waan dhaggeeffattaniif hedduu galatoomaa. Gaaffii qabaannaan koomentii jala naa kaa'aa turtii gaarii.